jajjabduu akka sibiila jilbiiffachiiftu diina rasaasni akka bokkaa roobdi diimaa kibidda ibiddi irra qabat goonni Oromoo irra dhalate irbusa baatteenee dhiigaaf lateen kakate. Woboon wanteen qabatan woboon gaachanni ka guyya rakkoo ka daanganittisan beektooftaaf murannoota marsaan leenjisan hojiilee lol keessata bara kan rakkoo jajjabdu Oromoo ilmaan sabaaf dhalchan bololtu gufu qabsoo afaan irraan sirban wom jetti wom dhageenna wom dubbattime wal garra. Shanee baamnaa jette guyyaa shanii qabatte maqarabbi guddaati guyyaa jallakkisi gonkumaa abdii qabnu woboon of ijaartee fagoo caaltee dabarte. Waan cufaan of dadhabdee xolol olii gadoofte lola iyyusunum gootee miidiyaa waliin dhoofte maqaa addunyaan nuun hin beekne shane nuun jechuudhaaf afaan sin baqatin wobo jedhi nu yaan. Waan cufaan si qaalla dhugaa argaman yoo ati hin beeknu sitti hima wobo jechuun waraan gooti ilmaan Oromoo ka Oromummaa fi akka faayaa tuffatu. Yoo gootummaa isa gaafate kakaan kaan buqqifate ijoollee gaafa Afrikaa tadaangaa abbaa fi gurguruu dhowwee tiffatu dhiira Oromoof jettee takkatti jijjiirraa hin qabne lubbuu ofii wareege. Tan barbaad bilisummaa waggaa duraa ta'e tan nam qabsoof hojjetu nam wal dhabduun hin qabne tan nam kaayoo tan bu'aadhaaf abbaanu wal dhabdu. Badhaatu biyya abbaa nyaapha afaan luugamuuf wanni siin dubbattu Oromummaan tiifaa jetti qarshiin qaaliin hin bittu. Dhugum baanti dhugumaan dur dhaabbatti itti cabxee itti bututtee sabigiitii dhukkubdi tiilkoftee itti raffaadde jaallantii qaqaaliin Oromiyaa walaba lafeefiitiin jaarti. Woboon faayidaachanii dhugaa argirra goree sob jedheen kijjibu alaga jalcecee gororeen diddiku fedhi akkasiin qabu fedhiin isa gurguddoon haadhe mootummaa buusu cinaacha ciisee rafu. Gaafinni cinaacha rafee haa jedhee qabbanaa'u gaafsirni burkutaa'ee asirra qulqullaa'u achi as rakkoon hin jirtu. Buuda soddomni guutuu afaan kee tokko jira hidhannoo isa kaasinaaf borsaa miyyu akka jiru waliin doorsinu lolayyuu wal gaafate dabballeef qondaalaan qindeessee mari'atee waraanii wal dhuunfate barraaq dura siqii barruun harka mul'atti qophaa'ee dura siqee waraanii dudubbate oduun qulqullitti woboo malii mul'atu waan hin beekne dubbate waan keessa hin jirreen du'a waan guyyaa hin beekne ofirratti eeguu jira dabees garaan dubbate waan dabeesaa maadee hama madarree hin qabne waan immoo guyyaadii haafuu dhoksa hin qabne kana dheen ijoollee nu agartee kokkofal. Fakkise guyyaan seenee woboon kaan bidunfate kan nama kee jiru beeka lolli faaya kun akkum jiru ta'e bireen akka ofii faayaman jedhan gadha'ee goonni waa xife seen jeesee irra hiikatee uffalee keessa deebi'ee injifannoo gonfate. Woboon faaya jaallanti faaya Oromoo jaalate jabeeffate qotate boolli seenu qote boolli hin kaa'u muk hin ta'u lafaatti hin jijjiiramu baqatee duraan bahu yaraan waaqi taphate. Dabee sarki labbu'ee maliin ni ganamdhaati galgalee ceeran dhaqe. Gocha jatte gaabbite wanni duri jedhaniif wanni duri nyaatan cuftii namatti dhoofte akki jedhan jiru dhugaa waa'ee waaqa fuloonni nu gulba'e waan cufaanu dabsate gootichi abbaa biyya gaachanni injifate. Gootichi goofaree isaan qaagoot gumaan ila diimaak barbadi bidda taakkee buttaaf cibraa cibratti rifeensi luucaaf ginyaar guduruu martii leenca kum leencatti qumtii dabbasaa qabdi. Affarra qoraaddisa boqoo areedi lagada gootichi rassa goofaree geerartu haambi nyaaphaa weerarti itti dhoositu bombii dhooftoof dura haaftu boollaaf mishigiisii qottee awwaaltuu fanjii qilleensaaf lafoo waan takka takkin dar jajjabeen dhiirran oboo dibbeessaan kiismarsii bidduu asoostii waan barbaadda gagguurtu irra tan qabni shakkii qaqalloo olmaanaa yaqalladhii goromtichaa tan qabsoo waliin nu darti ilmaan lammii takkacha dadhabdee gadinteettu woboo amni miilan deemtu dirqama ofii fudhattee gammoojjiif badda oliif gad baadiyyaa gaarreen Oromiyaa tulluuwwan adda adda keessa qaxxaamu. Sanda'oo waaqa dhaga boraafattee qaancaafattee raftu battallola dhuunfattee guyyaa gaaddisuu oltutti oogaardee ergattee bushaa adamsitee ejjeettee waxalatu. Dhiibba mootummaa kanaatiin rakkoo nu jidduu jirtu nu sabni warra akkanaa guwanni hullaf jirtu san takkin garree takkin dhageenyu jedhu. Maan jennaan namuun beekaa waan takkin ta'in taanee waan hin argin hin qabnu nafxanyaa badduu gumii xinna rukkittu warri hin ceer kan fokkin hakanum duguugee kamafetti hidheeffatu kalaftan keessan qabnu ha immoo abba laftana qoccisee taa'uu dhowu haas dhufe nurra quufee hiyyeessisu kaan sirbu. Kaabbaan xiqqin jedhu alagaan sirbedhiitti dhiirras neenca deemee daangaa adamsu akka saree saalaatu chii jedhanii nukaanii dabeessi warran ba'an korbaaseen warra hin toonemaan tanaan jiru enna dhiisa cebbonarra garbummaa ari'aan qabni jalatti Oromoon kubtu waan cufti tolchanii raaftee dandeette qiniinnattee lammiinti Oromoon hardhas ga'e. Barbaaddu Oromiyaa walabaa tolaan sabaaf hojjetti miinda tokkollee kan feenirreef gaachan uummata bubuqqiftuu iddaan guurtu garbummaa afaan qawweetiin diiddu. Sirni impaayar tortoraa qoor-qalbii jeebtu miitu sirna nafxanyaa oo'oositu mammadeessitu loltu abbootii garaatu tuffatamtu agittimtu hojii dhaalleef daafanaa humnu furgaatu garee hooma waraana mudannoof muuxannoorra miseensa madaqoo fi gootummaa wal'aalchiftu gaggameeyyuu waraana roorroo biffaniifi warraaqan jilbiifan geggeessitu qabsoo didda garbummaa falmii walirra hin cinne haalii fedhu ulfaatus uummatii isa nyaapus wanni feetu waan feetu yoo taate kilibsee tarrifan adamsitu nafxanyaa tarasaa fintiqan ololtuuf galtuu gurroo fi tan ergin beeltan jedhu. Eebutan jedhu injiraa injijjaa jedhanii qabsaa'ootiin sabni ijoollee rabbi tokkochi malee eenyullee gadi hin jedhu. Dhaktee nu qabdu Oromoon gootichi abbaa lafa qabsaa'onni ilmaan sabaa nuu dhubboo ijoolleen woboo. Galatooma jechaa taajjabaaf qopheessaan ergaa walalichaa handaaffisa roorroot loltu waraan roorroot jajjabee zoonii kibbarra cifra soddon booro injifannoo
kan uummata Oromoo. Oraa bulaa deebana gadaan gada bilisummaa Oromoo.